Nalago ijoba keti nalago birangka bu nalago ananya tu gifti ko. Mone ko yaru kuba mone ko ya bela mone ko. Mone ko bilang Oyo jago. Mone ko bilang ketu ko gifti ko. Mone gargatu ko gifti ko. Gifti ko manumangko nalago. Bonto ko ako yara ko gifti ko. Bonto ko ako yara kina gifti ko. Mone ko kadila ko Mone ko malaman kinala ko. Galagan na tabi mone ko. Gili kadila tabi mone ko. Ketu mati vegale mone ko. Nalago nakiti ko namaru. Nalago ko yara ko nalago. Nalago ay tamil bila nalago ay nawama nalago na ragada ay utani madara kinako nalago. Nalago ijoba keti nalago birangka bu nalago ananya tu gifti ko. Mone ko ay nabudeka nalago ay unamala nalago. Mone ko kulante wayana vita nalago. Egaa mana harmee boonitti argamnee jirra. Obboleettiin keenya guyyaa muraasa dura akka isheen boqottee hundumti keessaniyyuu beektu. Egaa harmee ishee gargaaraa kan ture booniidha. Egaa nunis immoo wanta dandeenyuun harmee keenya kana jajjabeessina jennee magaalaa Naqamtee irraa kaanee Wallagga Lixaa Dongorootti argamnee jirra jechuudha. Kan keessan eenyudha? Tulinee Naggasaan jedhama. Tole isin harmee booniiti. Harmee booniiti. Erga abbaan isaanii du'e waan uffadhu hin qabu, waan uffadhee rafuu hin qabu, waan uffadhee deemu hin qabu, milukkatti waan hin kaa'atu hin qabu. Mana namaa keessa mimmiidha dafaqoon dafaqaa qansiraan hojjedha, hoolaa qixxee bitee faantissa. Ijoolleen koo harka namaatti hin galin jedhee mana namaatti hin galin jedhee. Booneen koo kutaa jaha barattee amma yoomitti asii wajjin rakkadha. Inni ijoolles na gargaaruu didee maqaan koos keessa dhibee amma asii wajjin yoomitti rakkadhe jettee obboleettiin ishee Naqamteen jirtiyyuu Naqamteetti na harkaa baatee sokkite. Naqamteen utuma jireessii achi as sababbartuu. Mana keetaa ulleen qabu yeroo bokkaan roobu immoo biddeen tashan kumburaa raamoon baachinitti gadi bubuudha. Mana bukkee dhaabatanii xilaarra qabdee ijoolleen koo kanaan guddise babbaan isaanii jireenya akka kanaa miti. Horiin akkamaa birriin akkamaa irraa qabne birriin hin jiru yeroo sana midhaan jira malee immoo yoon qansiraa hojjedhe malee waan jiru qansiraa yeroo sana ammoo birrii tokko mimmixa namaa dabaqu saantoo shabba'i mimmixa namaa dabaqu. Dukkanaa rakkadhu bishaan kun Naqamtee baatee Addis Ababaa galtee erga Addis Ababaa galtee harmeen koo amma yoomitti harka namaa keessa deemte mana namaa keessa deemte jettee iyyeen asfaaltiirra teessee caammaa namaa xalatte maqaa darbamee qabu jettee bishaan koo gadhees gaarii isaatti. Suutuma jira tasgabbaan taasisaa ayyoo ayyoo. Tasgabbaa ishaadha koo. Maqaa guddaan fudhattee bishaan koo waa hin hojjenne hojjettee jiraatte. Waaqayyo guyyaa qiniisaa eegee keessaa rakkina keessaa gaafa ishee baase. Wayyaa gaarii biddee natti buusuutti kaate. Shaashii gaarii biddee natti buusuutti kaate. Caammaa gaarii biddee natti buusuutti kaate. Qoraan akka durii isaan guyyaatti 3-4 kan namaatti geessu qoraan falaxuu nan dadhabe garaachi natti ka'e kaleen na dhukku. Amma kana booddee rakkattu ansii jira ronjoon jette qoraanis hin baatin maqaan hin balleessin maqaa keenan jijjiiraan jette. Tasgabbaa
Ayo Boneko, ayo Boneko. Ayo ko tasgabbati. Ayo Boneko, ayo Boneko, ayo. Kuma kana karayen faye karayen gargara ni dai yen jirta yo na da ce san jira biyana ba kana gubban jirwa. Te mana gudda tangale mai ko ete siwa mana bira dufta ete ishi enne ga warra sani jiwala garre male mana wale nanne. Ayo Boneko karana tujuba mem gifti ko. Ayo ko. Na tujuba mem gifti ko gargara to kon kamu gifti ko unde to kon kamu gifti ko kana ilalun kamu gifti. Wasi she kun wala met o wala mteti. Sida she mo ka jar mun barbada da ho wasi she daga sida she barbad. Okay do walcha she. Do wasi sida she barbad. Okay do walcha sida she. Isin jajjabeessu dhufne akkasiin boossaniif miti. Guyyaa kana hundumaa bu'aa turtanii nuni immoo akka ijoollee keessaniitti isin jajjabeessuu dhufne. Nuni Atis Namaa Foundation jedhamna. Namoota rakkoo garaagaraa keessa jiran gargaarra. Booniin karaa keenyallee nama baay'ee gargaaraa turte isin duwwaa miti. Nuni immoo haadha boonii dhannee dubbisuu qabna jennee yaadne maallaqa muraasa immoo isinii qabannee dhufne. Waanuma tokko tokkoof waan isin amma yaaddaniif siidaafis waan ta'a jettanii yaaddanii waan tokko tokko isinii qabannee dhufne kuni birri 100 fi birri 50 dha. Caalaa olaanaa obboleessi jedhamu qarshii 100 satu isinii ergee. Qarshii 50 immoo nutu Atis Namaa Foundationiitu itti isinii daballee walii galatti 100 fi 50 isinii finnee jechuudha. Mbooyinaa akka boosaniif miti maayyoo nu isin jajjabeessuu fedhashi. Ne ummati Oromoos isin gargaara. Gargaarsi isin barbaachisa. Boor rakkachuu dandeessu. Tolee gargaarsi gatii isin barbaachisuuf kan isin finne. Ishi kanaafuu jabaadha isini. Egaan akkuma isin argaa jirtanii amma saayidii kanatti isaanii gadda mucaa isaanii irra jiru baay'eetti dhaga'ame. Kana qofallee miti kaleessa gadallee baay'ee dhukkubu isaanii. Amma immoo nuyi gaafa haala isaanii ilaallu gargaarsi baay'ee isaan barbaachisa. Maaliif akkuma isaanii dubbatanii kan isaan bukkee dhaabbataa ture kan isaan gargaaruuf fira lammii tokkollee hin qabanii boonii qofadha. Amma immoo iddoo isheen jirretti immoo gargaarsa namoonni biyya alaas biyya keessaa jirtanii adaraa harmii kana bukkee akka dhaabbatan isiniin jenna. Akkaawuntii isaanii asirratti isinii maxxansina. Namoonni iddoo garaagaraa jirtanii isa dhugaa dubbachuuf booniin kanaan dura namoota baay'ee karaa keenyallee gargaaraa turte karaa namoota biroollee namoota dhukkubsatan namoota rakkoo keessa jiranii fi waan humna ishee gochaa turte. Egaa isin immoo haadha boonii akka gargaartan daraa isiniin jenna. Waaqayyo waaqarraa deebi'ee sinaa eebbisu sinaa gargaaru waaqayyo andamee isaa hundumaa carraa akkasii mana keessan hin galchiin carraan akkasii mana keessan hin galin waaqayyo waaqarraa deebi'ee isinaa eebbisu gooftaan naannoo keessattuu biyya keessattuu carraan akkasii hin qaqqabamin isiniin immoo waaqayyo waaqarraa deebi'ee sinaa eebbisu sinaa gargaaru gooftaan.